darsii teenyaa waa sagaltamii sagaltan abbaan manaa haadha manaa irraa jaalatu kan itti waliin laallu darsii torbaffaadha. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Assalaatu wassalaamu alaa rasuulihi alamiin nabiyyinaa Muhammadin wa alaa ahlihi wa saabihi ajma'iin wa ba'd. إخواني الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خون كتا تربا فاوا سغلتمي سغلتن ديرتي دوبرتي الرجال التور أسيولتي و شنتمي تربا لله اللي جرى إن شاء الله تعالى شنتمي سديت فارة جرى شنتمي سديت فارة خيستي سواني دولارت تركمو أن تظهر حبها لزوجها سواء في سلوكها أو قولها وبأي طريقة مناسبة تراها dubartiin takka wanni abbaa manaa isii isiirraa jaalattu jaalala isaaf qabdu uffannaan haa ta'u tolfannaan haa ta'u dubbannaan haa ta'u jechaa fi gochaan jaalala isaa mirkaneessitee mul'ifachuudha. Haruma fedheen haa ta'u jaalala abbaa mana keetii yookaan jaalala abbaa mana keetiitiif qabdu yookaan inni siif qabaachuu qabu isa mul'isuudhaafatti uffannaa irraa abbaa mana kiyyaa yoom maal uffadhee jaalata haasawa irraa yoom maal haasawee jaalata deemsa keessatti waan akkamitti deemee jaalata waa hunda keessattuu ji'aa hundaanuu jaalala isaaf qabdu mul'ifachuudhaaf halkanii guyyaa carraaquudha qabda. Yoo ati waan inni jaalatu qofa kan gootu taate suma jaalachaa deema malee si hin jibbu sibiratti hidhama malee sibiraa gadi hin bahu. Kanaaf jaalala abbaa mana keetii mul'isuu irratti waa hunda caalaa bololuudha qabda. Gabriitii rabbiin 59 an tu'athira zawjaha alaa aqrabi annaasi ilayha hattaa law kaana dhaalika waalidaha abbaa mana keetii nama si dhiyaatu hundarra caalchiftee faarsuudha. Waliif gallaamii nama akkaan si dhiyaatu aanaa kee hunda caalaa abbaa mana keetii dhiyeeffattee maxxanfachuudha qabda. Hattaa haadha abbaa keetirrallee isa caalchiftee jabeeffachuudha qabda. Niis faarsuudha qabda. Bar'ati nama hundarra naaf aanaadha. Waaniin haadha abbaa kiyya biratti hin daleeyneen si bira dalaga. Qaama kiyyarraa bakka haadha abbaan kiyya nan garre siitu na arka. Uffannaan haadha abbaa kiyya biratti hin jijjiirranne bar si biratti hin jijjiirradha. Bar jaalalaan haadha abbaa kiyya jaaladhu hunda caalaa siin jaaladha. Obboleeyyan kiyya kanii wajjiin dhaladhee fi hiriyoota kiyya kanii wajji guddadhe hunda caalaa atiitu gara kiyya jaalatamaadha. Bar yaa abbaa amma kiyya atteeni abbaa mana keetii jaalala isaaf qabdu tan eenyuhu caalaa guddiftee mul'iftee isatti agarsiisuudha qabda. Gaafa kana wallaahi lubbuu siif dhaba. Akka maraataadhaa yoo alaggabbeen immoo waswaasa ijumuu faffacaasa. Sibira adda bahuu isaatu kan isa godhaa beeyitaan maraannee fayya qaba. Kanaaf osoo kana hidhachuu beeytanii abbaa manaa gallakkeeftanii booda akkam boonyeen siin ja'a. Sheenaaf eegeen gama boodaatti waraabeessa kuteef sareen dutti 1000 eega inni kote kan dunne osoo inni jiruu duttee akka jabeeffattu gabrittii rabbii sitti amaana. 60ffaa irratti wanni argamu izaaraa dalkalaama taskutu wa tu'utiihil fursata lil kalaam. Yoo abbaan mana keetii sitti haasawuu fedhe calliftee fursaa isaaf kennitee isaaf haasawa isaa dhageeffachuudha. Kun kabajaati isaaf qabdu mul'isaa si jaalata malee gaafanaas hin jibbu abbaan mana keetii. Waan tusqiya ilayhi qalbii gara isaa deebiftee ilaal ijoolleellee yoo iyyite sitti himeemi mana kaan geessitee ijoollee as deebitee isa teessee dhageeffachuudha qabdi. Abbaan fedhe yoo si'aame jalaa calchachuu qabda isaa haasawa jiru. Haasoo isaa gubbaan haasoo biraa eegaluu hin qabdu bilbila illee osi bilbilan firraarra cufuudha qabdu. Eenyutu isa caalaa si dhiyaata? Hin jiru kan isa caalaa si dhiyaatu. Haqa haadha abbaatu hasaa dursee argame mi? Kanaaf yoo abbaan mana keetii sitti haasawu calliftee isaaf dhageeffachuu boqonnaa isaaf kennitee haasoo isaa qalbiitti deebiftee irraa dhageeffachuu waazaa yushciru rajula bi'anna zawjatahu muhtimmatun bih. Haati manaa itti yaaddoitu isaa tahuu yookaan ta'a akkaan isa jabeeffattu tahuu isiiti isaaf ibsa kun. Gaafa haasoo isaa jaljattee kan dhageeffatu taate waa inni sajaju keessatti qaalii isaa irraa godhaadhaa waan irraas dhorku irraa isaa fagaachaadhaa jaljattee keessa dhageeffattu gaafa taate dhugumaan hedduu na yaaddoo ituudhaati mana kiyyaa hedduu qaalii kiyyaas gooti na kabajji waan juutuu qalbii isaa keessa dhageeyama inni illeen si kabaja si jaalata yoo ati dubbattu si dhageeffata malee sitti lallabu oonurraas atuu nama dhageeffattu nama dhageeyyuttu nama waa dubbata. Nama namatti ifii gartee qaalii namaa godhuutu qaalii kiyya godha namaan jaa nama ifiifuu daddabaatu nama waa himaa nama ifiifuu jallaatu nama gorsaa waan akkasiiti siin jaa kanaaf ati isaaf dhageeffachuu qabda haana dhageeffatu yoote haana jaalatu yoote isa jaalachuu haana kabajuu yoote isa kabajuu waan takka dura ifii tolanii tola kajeelan akkasi waliif gallaamin abbaa mana keetii sirri dhageeffadhu yoonni haasawu bilbila isaa wajjii waliif bilbiltee osoo isaa wajjiin haasawu jirtu
isa gubbaan bilbila biraa kan kaafne gabrittii rabbi. Abbaan mana xiyyaana jaalatu yoo feete yeroo innis bilbila wajjin haasawu jirtu isa gubbaan bilbila biraan kaasin. Atillee muummata akkasuma ta'uu qabdi. Ayyee oliif galla. Yoo dur bilbila biraa gubbaan kaaftellee as booda oggaan sitti haasawudha jiru waan fardiidha bilbila biraa gubbaan hin kaasin. Osoo isaa wajjin haasawu jirtu hara ijoolleen kutiin qalbiidhaan. Osoo isaa wajjin haasawu jirtu hara nama biraan kutiin qalbiidhaan. Gaafa kana yoo odoo isaa wajjin haasawu osoo inni sitti haasawu waan fardii isa dhiibtee qalbiin hara biraa adeemtu taate osoo inni sitti haasawu nama biraa wajjin haasawu yoo taate isaa wajjin afaanin haasawaa harkaan chaat kagootu yoo taate isaa wajjin afaanin haasawaa qalbiidhaan feesbuuk gubbaa kan deddeemtu yoo taate dachi ittiin haasawu jiraasa. Bakka waan biraatti dhageema ta'e isaaf dhageeffattu barbaaddata. Wal arda farashna. 61 Anta ta'ida anta kiraar ilkhata. Asii olittillee xumuree turre dogongora irra deddeebi'aa oluu irraa fagaachuudha. Dogongora deddeebisaa oluu irraa fagaachuudha qabdalee annaa isaa karrarratti ilkhata'u soofa yaqillu ihtiraa muhaa inda zawjiha. Yeroo takka dogongoruun numa jirti. Yeroo lama dogongoruun illee numa jirti. Tasadaffaa deebitee dogongoraa oluu irraa keessaahuu bakka takkatti dogongortee deebitee ammaas lamata dogongoruu irraa lubbuutee fageessuudha qabda. Yeroo hundaahuu abbaan mana keetii dogongora keenii harka ittiin deebiinsiin jaa. Iftaan illee deebitee dogongora bakkuma sanitti dogongorti. Ammallee ittiin deebiinsiin jaa. Deebitee dogongoraa oluun kee kun waan takka keessatti yeroo hedduu fatanaa qofaa oluun kee kabajaa abbaa mana keetiitiif qabdu xiqqeessee isatti mul'isa. Nan kabajju nan dhageessu qaalii xiyyan gootu waan juutu sammuu isaa keessatti uumama taqaalii isaa gootu deemee barbaaddata. Gaafa inni taqaalii isaa gootu harkate haareetti asii funyaan bantee boojja. Akkana na godhee akkas na godhee akkas akkas maan jabeeffatiin duraan maa boocha eeganni kutee booda nama tokko osoo inni duune bu'aniif osoo fayyaa qabu eeganni du'e booda wanni bu'aniif takka illee hin jirtu hin deebi'u wanni baddee deebitee hin toltu wanni taate taate deebitee haareetti maal hin taatu. Kanaaf dogongora baay'isaan oliin gabritti rabbi arras bakka tana gufatta boolla takkatti laa yuldakhul muuminu. Fi hujri waahidin marratee inni jannabiin keenyaa salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Namni muuminaa boolla takkatti hoggu lama ciniinamu. Kanaaf boolla takkatti hoggu lama deebitee kan kufne hadaraas dhaabbadde. 62 Allaa tamdaha rajulan ajnabiyyan amaama zawjihaa abbaa mana keetii bira teessee nama alagaadhaa abbaa mana keetiitti kan faarsine hadaraa gabriitti rabbi. Nama siif alagaadhaa ka ajnabiyyaadhaa abbaa mana keetii bira teesseen faarsin. Waliif gallaamiin. Aboo bara abaluu tokko hakkanaati hakkasiiti hakkanaati wayi boonasaa wayi bareedinasaa wayi maarreessaa ni beeytanii waan faarsitan tana osoo rabbi akkasii faarsitanii bara milkooytanii waan faarsitan tana takka dhooytan duboo waan arrabsuu kaatanis biyya laayitan tafaarsuu kaatan ammoo samiin qixxeessitan akkas beeytaniimi abbaa mana keetii bira teessee dhiira lagaatti faarsitee gurbaa kana jaalattee jirti jaa kutee kara bira. Nama tokkollee dhuftee abbaa mana keetii bira teessee ittiin faarsin. Abbaa mana keetii bira teessee dhiira lagaa ittiin faarsin. Ilaali sifatiin diiniyya yoo sifa diiniif taate malee bara abalu kana diin qabaa abbaa mana keeyyaa. Barshee abalu nama akkanaati ilaala. Sunnaalleen ittiin qadooytu. Soomana sunnaa soomana. Ibaadaa akkana godha. Akkana nama gorsa. Akkanatti daawaa godha. Akkana. Kana maaliif ittiin himtee akka abbaan mana keetii ibaadaa keessatti akkasaas hii ta'uu barbaadeetti isaan abbaa mana keetii gorfachuu jirti. Waa'ee diin keessatti abbaa mana keetiitti alagaa yoo faarsitee illee homaatii miti. Ammoo tasaniichii keessatti wayi dalagaasa wayi boonasa wayi maalisa maaltu siin gahaa boonu maaltu siin gahaa dalagatu maashaa allaajii bira kuti dheeyitee abbaa mana keetiin nama faarsitee gaafa inni bahee gartee si biraa kutee akka funyaan hin banne duboo akka funyaan hin banne si shakka abbaa mana keetii yoo ati dhiira biraa isa bira faarsite gabaabduutti siif galtii mi dubbiin ati dhiira ajnabiyyaa isa bira faarsite taanaan. Laata yoom isaa fi gurbaan kun wal harka waan juutu qalbii isaa keessa dhufa. Haa hunda jalaa baafachuuf deema waan juutu qalbii isaa keessa dhufa. Boodarra immoo deddeebitee itti faarsita. Fedhu haa baafatoonis biraatiin baafadha waan juu bobbaa halkanii eegalatu abbaa mana keetii mana siriisisooti mana jirtu. Miskiina alatti hin baasina. Nagaan haa taa'u miskiina alatti hin baasin. Waliif gallaamiin sidhaa madde tuuba. Li'aanna zaalika yusiiru ghiirata rajuli wayuulidul adiida minal mashaakil usriyyaa. Mana kana keessatti bultii mana keessanii keessatti mushkilaa hedduudha fiddi dhiira biraa abbaa mana keetii bira teessee faarsuun kee waqad yusrifu nazara rajuli an zawjatihi numaa ilaalcha isaasirraa gara biraa akka inni ilaalu ija isaasirraa gara galchitee kara dubartii biraa akka inni ilaalu waan taasisurraa
waan sadarkaa tokkoffaat irratti argamuu dhoonnikun jechuudha. Kanaaf irraa fagaadhu hanga rabbiin sii laaffisetti abbaa mana keetii bira teessee dhiira takka illee itti hin faarsin. Oo deemii galiif ka deem jaarsa godhadhu akkasiin jaa yoo isa bira teessee isii itti faarsiti yoo isa bira teessee isa biraa itti faarsiti deem jaarsa godhadhu an jaarsa siin taane deem akkasii heerumi an jaarsa siin taane waan akkasii gadduufaa bultiin teessanii diigamti. Hayyee jaatamii sadaffaadhaa an tahata fidaa bisirrihii iccitii isaa isaaf tiisuudhaa walaa tofshee bihii facaasuu dhabuudhaa waazaa min baabil amaana hunnumaa baabaa amaanarraayi. Waan abbaa mana keetii wajjin haasawitu takka illee hin haasawu nama gabbaate waan abbaa mana keetii wajjin halkan dukkana keessa dileetu san ijoollee deetu sodaattee ifa dhaamsattee mi gabbaatee nama biraatti himin waan gartee namarraa dhokattee halkan isaa wajjin dileetu waan guyyaa namarraa dhokattee isaa wajjin dileetu waan namarraa sagalee qaqqabattee isaa wajjin hasaastu hundaahu namatti himta taanaan amaanaa rabbii nyaattee jirta rabbi bira guyyaa qiyaamaa si gaafachiisa inna lahada kaanaanuhu mas'uula. Kanaafuu irraa gaafatamni keen oolu rabbii kee sodaadhu iccitii abbaa mana keetii dhoysiif sirrii isaa dhoysiif waan inni si wajjin dhokatee haasa'u waan inni si wajjin dhokatee dalagu nama biraa gabbaatee himta taanaan amaanaa nyaattee jirta namni amaanaa nyaatu irraa gaafatama akkasii hubadhu. Kanaafi kan nabiin keenya salawaatu rabbi wasalaamu alayhi irra jibbamaan namaatii fi irra xiqqaataan namaa irra fagaataan namaa rabbi irraa guyyaa qiyaamaadha. Jaartii jaarsaa wajjin bultee sirrii isaa facaaftuu fi jaarsa jaartii wajjin bulee sirrii isii facaasu halkan waan wajjin dalagaa bulan aboo jaartii tiyyee hirriiba bara akka isin tolchitu jaabara muumma gabbee akkas jaa amma numaa yoo namni fuudhee ni dandeemoon danda'u ganama dhufanii gaafatan bo'eed akkam goote janiin aboo akkana akkasii jaa akkamitti bo'ee olaaltu hirriiba keessatti barta akkanaata akkasiitii jaa yaa subhaanallaa isiillee akkasuma dubartoonni dhufanii gaafatan akkami gurbaan jabamoo waa aboo dhiisi. Akkas jettii bari yoo ni laafaate yookaan ni kokkofalti duuba yaa obboleessu maalumaattan hundaan isin gee rabbii keen sodaadhaa wanni kanaa waan rabbiirraa akkaan guyyaa qiyaamaa isin fageessurraa inna abghadannaasi maal jannabiin keenya sallallahu alayhi wa sallam la rajulu yufdii ilaa imraatihi wa tufdii ilayhi summa yanshiru sirra wa tunshiru sirra irra fokkotaa fi inna asharrannaasi indallaahi yoomal qiyaamaa manzilatan. Guyyaa qiyaamaa namni akkaan qubsuma fokkattuu qubatu nama jaartii wajjin bulee sirrii isii facaasu isii wajjin bultee isaa wajjin bultee sirrii isaa facaaftu abbaan mana keetii fedhu haa jabaatu fedhu haa laaffatu jabaa isaanii siin laatanii maaltu laafina isaatti misiin jee jaba jiitti mi haasa jalaa nyaatanii booda ammaas bo'i duboo booda bo'i yaaboo qarree irra deddeemanii jinni na darbeen wallaahi siin jee. Namni adaganyaa hundaa jira dogoggoo asii jalaa nyaatanii laamsheessan asii bo'immas mashaqqaa biraa kan manguddoo asii yaame haqa jaarsaa jaartii rabbumaa beeketti manguddoonis hoo'i beektii reewwan isin tiirtan ati ta'ii mattoota biraa ta'ii isaan asoonta biraa ifuma rakkoo ifin kaa'in abbaa mana keetii jabaa ta'us dhoofadhu laafaa ta'us kasaanii siin kananii sattaradhu dawaatti barbaadadhu hayyee inshaallahu ta'alaa yoo rabbiin fedhe darsii tanaa asumatti xumurraa mee darsii biraatiin deebinee wal garraa. Arraaf asumaan nagee walitti dhaabannaa jajjabaadhaa naa jiraadhaa waan asii olii qaraane kana hundaahu itti hojjadhaa jaarsa keessan jabeeffadhaa waan kanatti hojjechuu dhabdanii gadhiiftanii nahii keenarra fuudhe maal na godhe balaa addaa gadi lakkaa'inaa jajjabaadhaa jiraadhaa waliif isinaa qajeelchuu warra wal beeku ka walii beeku isinaa taa'isu warra sirrii walii waliif eegu rabbi isinaa godhu jecha wabillaahi tawfiiq wassalaamu alaykum waraahmatullaahi wabarakaatuu ila liqaa. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما وتينا ردي بزماي في خير نور ابو لاهر قدار كبرمان غيانا رحم يا غما چوتي غمن دبالا ارستوتا غما غمنا دوني du'aayi zikri yadda addaati midheysine alaayi isaan galfachuuf waliidduufne yaamamne alaayi isaan galfachuuf waliidduufne yaamamne hunoo galfachaa jirra eebayi itti roobsine hunoo galfachaa jirra eebayi itti roobsine. Hamtuuna harkina gammachuma waajjinu tura hamtuuna harkina gammachuma waajjinu tura
بلوما لغيرك وما انا اركنا نراي بلوما لغيرك وما انا اركنا نراي بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما وتينا ربي بسماي في خير نور ابو لا ارغدا ارغي بالمان في خير نور ابو لا ارغدا ارغي بالمان دام ساي سيني كمنا نورا كغي بلتن اروستي تشاروز دي تين دي را ولدوتن وديني فلاوند اكبر